Furmaatummaan tunu akkamiin yaaddisiin sammuu sammuun isii fuudduuba yaaddi fuula dura dhiiftee jaarsa isii mana deebisanii jaarsa kan kee fuutee maal isiin harree gaangee gaangee gartee harreen gaana gisa kaafte akka mire obbolii dila sana akkamitti gootaa miti jaarsa intalaa mana deebisiitii fi ammoo akkas akka gartee ati beektu sanitti si hojii deemullee wallaalle tamaam akka ati beektu sanitti yoo nuti furmaata si maraachine shaararra si baasu baanne nunaa fi kimiyaa deemnee lammata hin dalannu hin dalannu. Ganaa yoo ati Tolchinee furmaata. Bareechinee akka ajaa'iba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota Kimiyaa Tube, deebine gaarra maaliin deebitanii jettanii nu gaafatuun keessan hin oolamu. Wanni deebine chaayinaala kanarratti illee irra geeleen tiyyatuun akka ajaa'ibatti cinqamtee hiraaramtee na bira ka dhuftu taate arraan tana eessatti argamna? Isii biratti argamna. Hedduu takka gartanii hedduu takka yaada ajaa'ibaatiiti, rakkoo ajaa'ibaatiitu na bira isii fidu taate tolcheetiin bareechee gargaara. Waan geelee tiyya taateef. Rakkina maaltu si fidee na bira? Mee waan inni si yaameef ni beektaa? Ayyee. Si biraas dhufuu nin dadhabee ni beekti saartu akkaan itti jiru. Ayyee, argaatin jira. Agaraa jirta. Mee obsi, isiinis tabiraati jirti jeetiin. Ayyee. Sirraayis suuta booda deemu jira. Maaliif tabiraa gubbaan namaanti dha odoo mashaakillitti jiru namatti jiru. Odoonii fi saartuu asitti intalti san furmaateen baanta maqaa isiitillee jechuun fadhoo dhugaa feete. Furmaatee san hin baantu, na harka dhiisiin sin jee, furmaatee san hin baantu, anaan Wanni furmaatti niifi isii godhaati na harka dhiisi Wanni san. niifi Na harka dhasiyaamee dhiisi. fuutana. Ayyee. Gabbaheetis dandeettii gabbaheetis biraas dhufuu hin dandeenye mana keessan. Ayyee. Maaliif ijoollee as kaanii beektaa namni bira dhiisu hin jiru. Ayyee. Anaa miilli kun garaan kun bakki meeqana diramtee, miilli kun bakki meeqana laalattee, innaan ka biraa dhiise akka nama amaliyyaa godhaniitittiin garaa hodhadhee deemu jira. Ayyee. Diramiisaan dirameerraa san deebi'ee ilkee waraabeetaa keessaa duubaa wali qoyxiin jette san Oromoon dhuguma. Obboleessisaa juwaadee naa fideeti as deebi'ee gurbaa na jaalatu kazza'aa'uu natti kaayyate. Ayyee. Deebi'ee na jalaa fuudhee obboleessa kiyya galchuun qabaa je'ee na jalaa fuudhee. Mana deebisee furmaate. Mana deebisee furmaateedhaaf. Ayyee. Dubbii ajaa'ibaati Addan immoo. fagaatan firri firri. Dila kana maa turtaa ati? Dila kana sababni itti turtu sun maali? Waan Waan inni bira irratti dhufte waan deemtee. irratti tureen qaba. Atiitu rakkoo kan jirta akkamii gadiis bahee beeka dandeessi hin qabu. Ulaa dura dhaabbatanii na eeggatan. Ayyee. Kaadheetis baafachuu hin danda'u jalaa. Amma immoo dirqama ati na wajji tarkaanfii furattee na bira dhaabbattee ani furmaatee bittinneessuun qabaa. Furmaatee moo? Ee, Tana na namni- harka dhiisi. Harka kiyya keessa itti isiinis. Galatoomi. Wayitan Akkuma akka gartee jawaadee fiiga wallaalee furmaatee siyuun beekuu jee harka kan kee keessa deebu yoon hin asiin goone kunoo. Galatoomi. Hoo, Tanuma. Yoon hin asiin Tanuma goone. tani nan barbaadu. Namicha namticha ani samma namicha niin beekaa beeka. Ani dhagaye. Ayyee. Juwaadeen deebi'e manatti. Ayyee. Haa deebi'u. Ayyee. An juwaadeen waan na godhe isin qabu, waan isa godhe isin qabu. Ani namni niin hijaa irraa qabu furmaatee, namni na laaleessee na laafsheessee jiruu tana keessa na jiraachise furmaateedha. Jiruu fokkottuun amma jireenya fokkotaan anti jiru kana keessatti. Si diddirtee akka ajaa'ibattee. Akkana na goote. Dirqama furmaatee saartuu yookaan na bira dhaabbattu taate furmaatee akka isiin maraattee uu jettee shaararra baatu dirqama na wajji godhu qabda. Ni godha, Furmaatee ni godha. maraache an ijaatiyya namni ni obboleessi isaatis galcheef obboleessi sanis isaa beeka ganaa ni galtu isaas mudoo kiyya seenuu hin danda'u zakkoonis galcheef obboleessa isaa. Ayyee. Gana anaa deeme loolee gumaa kiyya akkaan beekutti baafata. Tana narra dhiisi gaa, furmaateen gammaddee yoo jiruu jiruu isatti jiruu isitti gammaddee isaa hojii jiraatte tana narra dhiisi. Hin jiraattu isaa wajjin. Yoo inni hanqana siin goone eenyuuf hin godhe? Duraan hanqata amma duraatu maa turtee teesse dila kanati. Karoorroon dilli tun sirra deemu jiru. Haala jireenyaatiin na ta'e Hayi. dirqama ani gumaa kiyya kafalachuun qabaa laalaati kiyya dilaan hanga laaladhe kana. Ati isa Jaarsa kiyya narraa fudhattee obboleetti jaarsa kiyya bira galee jira Ati narraa dhaabbadhu fudhattee. mee isaa achi akkasitti si diddirtee misiin tun. Sababa kanatti hin diddiramne. Sababa kana diddiramteemi. Eefa ati saba kana sababa kana diddiramte mikinaannummaan dila kana ta'e isaan mana galchanii mana taa'uuf jiru, duuba ati maal eegda akka dila Na kana. dhukkuba saartuu dila kana na dhukkuba. Tirattee ulee qabattee ulee qabattee okkolaanatti Maaliif dhuftu. irratti Maal maaliif dalii? irratti bilbilee si haami? Atis kam shaakila biraa sitti hin dha'u jeetiin kaan beektaa miti waa hunda. Firraa si dhiise. Amma immoo dirqama nama tokkos kana bira dhaabbatuun dhabe, obboleeyyan kiyya taatu kan na bira hin dhaabbatin. An siin jiru dila kana roorroo dila kana hanga sirra deemtu cal jette an obboleettiin ta'e siin jiru. Ayiwaa, galatoomi wallaahi naa Hayi jiraachuu obbolummaa keetiif. wajji dhalatanii qofaa miti. Dhugaa keeti, obboleeyyan kan wal bareerra guddaadha, kan wajji dhalatan Eh. irra kan obbolummaa rabbi walitti dhuftanii mitirra dhaloota irra jabaadha. Sii galtee? Mee qoy akkuma mee qoy haa ooffattu, anis kaa mushaakila biraa keessaan jira, mee qoy haa Niin beeka. ooffattu jeetumaan sirraa calise. Sila hanga amma duraatu telefoona bilbiltee kana yaamtu taate Si biraan been dila kanaa waa sirraan Alhamdulillahi turu. ammaaf naaf tolu. Ani dirqama furmaata irraa kafalachuun qaba. Furmaata akka isiin koddaa fannifattee shaara irra deemtuun godhuu fadha. Koddaa maali? Jooniyaa haa Akka isiin deemtee agartee mi qumaamaa lafaa qumaamaa keessaa deemtee ruuza ganaa nyaattu yoo naan furmaatee godhuufi godhuu baadde an saartuu miti lammada maaliin deebi'ee saartuudha saartuudha jechaa ana an si jiru obboleettiin tee maaluma haasoyta. Tanaan sirraa Wayi. barbaada. Dirqama naaf atin namicha bira dhayxee seefuu goosan anis kiyya kaniin qabu ni jiraani beektaa. Kan kee Dirqama kan kee sun silaa silaa waa silaa akka ajaa'ibatti sii godhe garteemi arra deebi'ee isaan sanuu hin beeku. Hin Deebi'ee mana furmaatatti hin deebi'u inni. Eeywa. Amma dirqama Siin namicha goone san kan bira kijibaati dhayne maali harkaan itti deemtee ati dura tini si gaafadhu. Harkaan ittiin deemne sirriitti. Duruufaa beekta. Sirriitti ittiin deemne. Harkaan Silaa sirriitti itti deemte dawaa ajaa'ibaa si godhata. Ka ajaa'ibaa ka isa laal garteemi furmaata isa if wallaalchisee obboleessaa san if wallaalchisee gartee si jala fiigu kimiyaa isa Obboleessaa miti. Furmaatee dhamma namni ni namni ni fajaajeessee dhamaasuu fadhu an nama biraatiin itti saartu. Egaa ka obboleeyyanuma isaa sana obboleessaa fuudhee mana deemseef sani silaa garteemi Saartuu bara. sanuu hin beeku silaa. Tana gubbaan taatun jaarsa kiyya taatu furatanii if bira galchanii isaanii dalayduu ta'ee isaan bira jira. Amma hanga duraa ta'u ruusa alaga kan nuufi turan. Amma immoo isaan bira gala. Isaan Iddoon allaalaa dila kana miila cal jee isaan bira ta'a. An isaan hundaa wajjumatti tola fakaaye. Namni ni nan dhabama godhuuf naafete dhabama godhuu qabnu. Amma Furmaate. beek hiccitii hin baafne ammallee hiccitii. Dhooysee saartuu ilaa amma aduu arraa taa'u jiru maaliif dhooysitee jechuu dandeessaa bara. Egaa, Wanni ni dhooysee hiccitii tana hangaanii fi fayyee qaamni kiyya kun harkaa tanaaf godhuu dandee'aa je'eetiin hiccitii san dhooyse. Maaliif hiccitii san tokkoffaa ammaas numaan shakke shaartu akkanatti beek obboleeyyan walirraan kaanii hamaa koo hamataa koo jarra koo dhufnaa walirraan ka'an. Walirraan ka'an. Sababaa kanarrattiin hiccitii tiyya obboleessarraa dhooysee taa'uun jira. Maaliifin irraa dhooyse? Gurbaan kun boodana garagaluun ooluu je'eetiin hiccitii san dhooysee ilaa amma taa'uun jira. Hiccitiin san amma dirqama baatee ani furmaatee ala baasee hogguun furmaatee ala baasee furmaateen shaarra deemtee fajaajooyte namti san bira dha'in nama daruurii naaf atin. Rakkoon qabu san sin geessa. Furmaateen Rakkoon qabu. kamaallaqaatis jaa'isa. Kan Ati namti biraan laal dha'in. amma kiyya kun akkam qabame beekta ati harkaan deemnaan du'aa furmaatee if wallaalchisee garteemi shaararra deemtee furmaatee bara qumaamaa keessa teessee qumaamaa keessa teessee wooma gartee nyaan lubbuun gad deebisu sanuu dhabdee qumaamaa keessa teessee qumaamaa keessa akkasii waa nyaattu san san sii godha ati ati harkumaan Taanuma deemnaan barbaadu. Hattaa jaarsa kiyya fuutee achi galchite. Jaarsa kiyya taatu isii bira jira. Juwaadee bira dhaabbateeti odoon ani as keessa taa'ee dhukkubsachuu jiruutu obboleettii tiyya yoo dhugaa feete. Tana hundaa garaa na gubeetiin hiccitii obboleessa irraa dhooyfadhee hiccitii san taa'uu ni jira beeki. Tana hunda gaara keessa deemee muka juwaadee barbaada. Ana sittiin dhukkubsadhee asii nama bishaan xalee na obaasu dhabee asin rakkadhee taa'u jira. Manumattuu galfatanii yuusu. Manatti galfatanii juwaadee maal feeta akkana fiqqaba. Juwaadee harkaan hin tuqina fiqqaba. Maal feete jee juwaadee bira akkana laal qaamaa fi yaadaan dhaaba jira dawaa barbaaduuf jira juwaadeedhaaf. Ani dawaa meeqa doktoori na ajajeetiin dawaa san bitachuu dadhabe shaartuu maallaqa hin qabu yoo dhugaa feete. Daaba habbaa takkaan qabatanii ilmaan kanaa fi ifiniin eega jee taa'u jiruun san. Arra dirqama gumaa kiyya kafalachuudhaaf haqa kiyya dhiiga kiyya ani kafalachuudhaaf daabaa miti wauma feetee waniin baasa waan hin dhoofadhee ifiin eeguu taa'u. Dhagee tanarratti waan siimuu jira gaama. Tamam. Ati dhiiga akka isiin si dirtetti diruu qabda diruu hin qabdu ati haadha ilmaaniiti. Haadha ilmaaniiti dhugaa keeti. Deebitee akka isiin gartee qadabaadhaan fuutee harka kan hunda si qaqqadabdetti qadabuu qabda qadabuu hin qabdu. Hin qabu qadabu. Kana laa tolchanii bareechaniiti Irraa akka dalagan. laaftutti irraa dalagan sama laasoyte akka namni nama hin beeknetti namarraa dalaganiiti. Yaa shaartuu, Akka nama nagaa fayyaa babababab jettee ablee qabattee fiiguu maal faayidaa sii qaba? Eeyyuu akka isiin Wayi. afleen hin kimiya bittinneessite sanitti aflee miti manutin lafa jalaan deemna. Sama laasoyte. Harkaa fi lafa jalaan deemna. Dubbiin dubbiin dhiifamte ablee fi shugguxii waliif fudhadhuu fi maal ulee waliif fudhadhuu dhiifamtee jirti obboleettii maal taateeti? Dhugaa keeti amma. Akka hedduu jira akka itti na agartee namarraa dalagan harka laf jalaatiin akka hedduu jira. Yoo dhuguma saniin ati geelee tiyya san san dhugaa Tana tana narra dhiisi. rakkoo fi bal'oon naaf kan wal bira Tana narra dhaabbannu taate. dhiisi. Jaarsuma keessanuu waa bilaashii miti numaa mana galfatanii taa'ee jawaadee narra dhiisa maalii narra dhiisa Maal jechi feete? qabee as qabuusan jaarsuma keessanuu bilaashittuu manatti hin galleefre. Shaartu maal feete juwaadee jee cinaa dhaabbata asiin rakkadhee boo obboleessisaa na wajjinis jiraatee maaliifin iccitii irraa dhoyfadde waa hunda hin mannamaa hiccitii hin baafne amma dura ni beeka kaaniifin ani waan hin deemuuf amma dura hiccitii as hin baafne jeeniitiin jira. Hiccitii san maaliifin hin baasini akkuma arra na godhe kana juwaadeen amma fidadhe fuudheeti obboleessa kiyya jee ilmaan keessa galche hayyeeme haa galchu jeetiin Bagumaan alhamdulillah iccitii tiyya waaniin an deemuuf san as hin baafatini jeetiin hedduu takka gammada. Saartuu ni beektaa? Ayyee. Isiin tun tokkoffaa mataan sii gaangeedha. Ayyee. Gaangee fi gaangee hin dhalle. Harree masheente gartee tan hin dhalle. Masheen hin dhaltu Hin isiin. dhaltu gaangeedha isiin. Ayyee. Maqaan siituu gaangeedha furmaatee miti. Ayyee. Furmaatee warra isii jaalatuu jaan malee ani Ayyee. gaangetti hin beeka. Ifii hin dhaltuu miti. Ayyee. Ilmaan namaa gubbaadha akka lukkuu killee ajooytee gubbaa teessuutitti Taa'u jirti. ilmaan Goblaa namaatii bantee. fi Ayyee. caalaa mana deeffattee gubbaa taa'u jirti intalti sun. Maaltuutu dila kana guutuu na usiisee saartuu arra yoodhaan fi nan gabbee ilmaan kiyya kana caalaan taatu ilmaan kanaan intala tana irraa furadhaa jeeti miilaa fardaan na barbaadu jira caalaan taatu ilmaan kanaan taatu dhokachuutti hin jira caartuu ilmoodhaan fi nan baatii sagal garatti hin deeme itti rakkadhee itti baadhee guddisee haadhaatti rakkata ilmoo dhiirtitti hin rakkattu. Ilmaan kana caalaan narraa furataa jeetiin kara tokko ilmaan kana namaan dheessa. Kara tokko caalaan firraa eega. Yoon amma maaliif si bira dhufin mee natti illee hin aarini. Yoon amma gabbaheetiin baje ilmaan kana na jalaa fuudhanii ja'a. Ayyee. Caalaan ilmaan kana dhufee na jalaa fuudhaan ja'a. Takka hoo furmaatee dhufee ilmaan kana na jalaa fuudhaan ja'a. Furmaatee gaangee dhufee ilmaan kana na jalaa fuudhaan ja'a. Haa isiin ilmaan namaatu walitti qabattee taa'u jirti ilmaan kan keessaa laa fuudhu hin dhaltu akka keetitti. Hin dhaltu kaa kana guddifti. Maaliif ilmaan namaati irra taa'u jirti akka lukkuutitti dhaltuu jala kaanii jala irran teessu. Akka tana afuunfattu jaanii tanaafi isiin irra ta'e isiin numaa numaa hin dhaltu gaangeedha maqummaan siitu. Tanaafiin dirqama jaarsa kiyya fuutee achi akka feete goote hogu feetu narraa bahi jettiin. Ani immoo silaa bahee inni dhufee ilmaan kana na gargaaree niin fadha. Harka furmaatee keessa jira. Furmaateen shaara baanaan isaan hundi bittinnaawwan hin beekin. Naaf Isaan furmaatee hundi bittinneessinaan. Isaan hundi bittinnaa'an tana narra dhiisiga. Ani tanuma tani siin jedhu Tana. maaliifin iccitis kaa maaliifin sittis bilbiluu dhabee dila kana taa'e mushaakila biraati siin ida'u deemeetiis asirraa mana jijjiirrachuu hin danda'u naafeetiin akkana taa'ee waliin maru tattaa'ee waliin haasa'u nu agarraan amma ni kaan ganaan eegantu geelee siiti dhayite jani yoom geelee siisanii dhayiti geelee siis akkasiiti kaa'ina yoom itti dhayiti jani nu eegu jira. Nu eegu jira. Ati hanga duraatu Amma bilbila arra- kiyya ni qabda. Maalatti hin bilbilin an Maaliif fiigaa bira sitti dhufa. hin bilbilin ati na dhuftee dhufteetiif mushaakila biraati irra jirtaniin harkaa ta'a addaati irra jirta. Ayyo. Mana kana na hojii jijjiirtamoo ilmaan kana na hojii fuutamoo na fuuta. Amma afaan dandeettiin hin qaba deemuudhaaf mushaakila sanillee godhee haqa kiyya baafadhee dhiiga kiyya baafachuudhaaf dandeettiin hin qaba. Ilmaan kiyyaa sooree bakka biraatti jijjiirrachuudhaaf dandeettiin hin qaba. Ati amma tiniin jiru tanarratti caalaan kun egaa deemee isaan bira galee mire. Si Achi ableen akkasi diddiiramtu san sin agarre. Namaan harkina baay'ee guyyaan juwaadee qabe ni iyye mataa qaba guyyaadhaan fi juwaadee as finne Ayyee. obboleessas naa fide mataa qabatee uuu jee iyye. Caalummaan kun. Akka namaa musiibaan biraa buuteetitti Ayyee. akka nama waan addaa dalagamteetitti rifaatuu rifate keessa alamarra ba'ee iyyeensatti qabe. Arra akkasitti ilaaladhe iyyee inni gammade. Ay, akkas hin jenne furmaatummaan tunu akkamiin yaaddisiin sammuu sammuun isii fuudduuba yaaddi fuula dura dhiiftee jaarsa isii mana deebisanii jaarsa kan kee fuutee maal isiin harree gaangee gaangee gartee harreen gaana gisa kaafte akka mire obbolii dina sana akkamitti gootaa miti jaarsa intalaa mana deebisiitii fi ammoo akkas akka gartee ati beektu sanitti si hojii deemullee wallaalle tamaam akka ati beektu sanitti yoo nuti furmaata si maraachine shaararra si baasu baanne nunaa fi kimiyaa deemnee lammata hin dalannu hin dalannu. Ganaa yoo ati Tolchinee bareechinee akka ajaa'ibatti. Arra bakka ati irraana shakku jirtus Hayi. bakka ati irraana eegdus dhaqeetiin jira yaammadheetiin jira geelee tiyyaas dureen fayyaan qabuu tiyyaafuu fayyaan qabu ififuu humna hin qabu akkamittiin lolaa jeetiin taa'ee iccitii tiyyaas dhooyfadhee alhamdulillahi tanaafiin iccitii tiyya obboleessa isaatirraa illee dhooyfadhee Baga dhugaa dhooyfatte. feete Tana baga dhooyfatte. dhooyfadheetiin tana Uummanni walirraan kaani baga dhooyfatte. Amma immoo ani Baga na isaan biraan hin baga na biraan dhufatte. Ee. Baga na yaanteesi ammoo tolchinee bareechineeti furmaate haala shaararra gartee akkasiin fiidu. Akkasiin fiidu godhuu qabna ta'a.